Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Dhugaan eenyuu laata? Maqaa qaba malee ijaan hin argamu. Tasa hin mul'atu, harkaan hin qabamu. Obsuu hin dandeenye dhugaan eenyuu laata? Jedhee karaa deemanii goree na gaafata. Obsuu hin dandeenye dhugaan eenyuu laata? Jedhee karaa deemanii goree na gaafata. Hunduusuma eegaa mul'adhu yaa dhugaa, hin callisiin maaloo of ibsii mee eegaa. Sabnoo sababa kee dabsee wal adaba, walii maalii yoo mul'atte yaa dhugaa maal qaba? Sabnoo sababa kee dabsee wal adaba, maalii yoo mul'atte yaa dhugaa maal qaba? Inni mana murtiisii dhugaa jedha, inni moora laalusii maqaadhuma keen fedha. Qaalluu fi xonqaayin dhugaa jedhee faarsa. Dhugaa eessa jirtaa? Maaf hin galle bu'aansa? Dhugaa eessa jirtaa? Naaf hin galle bu'aansa? Kan sobaan kakatu dursee dhugaa waama. Daldalaalis dhugaa jennaan amanama. Maaf sobaan dhiibamtee mul'adhu yaa dhugaa. Qal'attee sincittu sirrii dha'u haqaa. Mul'adhu yaa dhugaa. Namni bultii diigusii dhugaatiin kakataa. Namni nama saamuu siin dahoo godhataa. Jinniin manaafiqiinii maqaa keen mul'ata. Dhugaa nuuf mul'isii hin callisiin gooftaa. Dhugaa nuuf mul'isii hin callisiin gooftaa. Namni osoo si mormuu deeggaraa fakkaata. Bifa adda addaan ba'eetu dubbata. Tokkoof lama miti hedduusaa argeera. Afaan isaatu dammaa keessisaa raqeera. Tokkoof lama miti hedduusaa argeera. Afaan isaatu dammaa keessisaa raqeera. Osoo qullaa deemuu dhugaammoo barbaada. Isa kafanatee ukkaamsuudhaaf gaada. Dubbachuudhaaf fiignaa keessi keenya bukoo. Fayyina nuun ta'u nu balleessaa mikkoo. Dhugaan dhugaadhuma dhugaan hin jiraata. Cimiitii barbaadi sitti hin mul'ata. Dhugaan Kiristoosii dhugaan ilma waaqa. Amantiin barbaade ni argatta haqaa. Amantiin barbaannaan ni argatta haqaa. Dhugaan eenyuu laata? Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Ameen. Dhugaan eenyuu laata? Maqaa qaba malee ijaan hin